Eeyyen anis kara deemaadha. Bara namni dhibetti nama taatee mul'atte hunda deemtee garsiifta waan lammiin kee mudatte. Lubbuu kee tokkitti irratti murteessite dhugaa ummata keetii dhayxee qulqulleessite. Lammii lafa isiirra jiraachuu dadhabde akka bofaa gaararra jiraachuu jalqabde. Kanaat immoo miilaan gaaraaf laga dabarte lammii kee qalamaartu dhayxee ijaan agarte. Nu dhaloota si boodaallee gootummaa nu barsiifte gadadoo ummata keenya addunyaa nuuf garsiifte. Dhugumaan kara deemaadha takkuma maqaa keetii haqa kana waan baafteef yoowwan agantuuf yartuun si miidhuu fa'ifeetiin. Maalummaa sabummaa maalummaa oromummaa hojiidhaan mul'ifte hiikaa sabboonummaa. Dagamirraa miilaan salaalee dhufuun kee lafa osoo deemtuu dadhabdee kufuun kees nutti ibseera bareechee jaalalati nuuf qabdu abshir kara deemaa koo adawwiin kee haa cabdu. Egaa imimmaan armee haquun eega ita'ee akka ilma Oromoo hundisaa kara deemaadha bakka. Nutis kara deemaadha.